jirra jirtu harka fuune arra dubbii fi dubbiitu jira dhaamsa ummata Oromootii fi ummata Amaaraa qeyroo Oromootii fi qeyroo Amaaraatiif bishaani mimmaan lafa citaan dabbasaa lafa bishaani mimmaan lafa citaan dabbasaa lafa namni roorroon itti galte qabulkaa qabu kamigalee rafa eesumaatirraa rafa mala eesumaatu luuyna tanaafi galee rafa eesumman gootaan qaba soddaa rafoo qabus duree isan qaba Yonanis dabata helambiti ya Oromo wakaba Nutu walinda genye male Nutu aljalayane male Nukalla nama furdisa male Nutu tikka nama guddisa male Umati nunun chalu jarri Tanafgarana yuze Dubbira sana buze Kiya garana yuze Chaya dubbina buze Birbirsi kunne jige Borte gama fotoke Birbirsa kunne jige Borte gama fotoke Ilmayo wenila almanni ghebu tadabe Chalan konta duri katanta duri miti Chafenta maduri gange vivartika duri miti Gadan kaduri Oromo abbang gadati vi follen gadata duri miti Keiro ichiti te jabe ifaddu Keiro ichiti te jabe ifaddu Gammoojjiro kanjige gufuu malee waan hafne gufuullee ibiddaa gubee daaraa malee waan hafne daaraa qilleensaa fuudhee biyyee malee waan hafne lammii waliif hin galle uumamuudhaan hin malle arra garaan na yuuse caayaa dubbii na buuse tole arra sullama kanaan godhadhe dhaamsa ummanni Oromoodha yeroo murni shiftaadhaa takkaawu mooriyaan akka jaaniin ka abdii illee Oromoo irratti wayyaanee if duuba buusee wayyaaneen if dura buuftee ifi duuba buutee Oromoo irratti dulchiftu hogguu isaan Oromoo manarraa gubanii qabeenyarraa saamanii namarraa jeesan namni dubbate hin jiru waan ajaa'iba isinitti ta'u dhiyeenya kana haala daaroola buu keessatti ta'e keessatti muufiitti dalaguuf akkuma kalee baranitti Oromoo gartee shoorarkeessituudha lubbuu namaaf fixxe jechuuf Oromoo fi ummata Somaalee kan nagaa wajji jiru waliin buusanii Oromootu shanyii duguggii Somaalee irra geggeessee jiran Oromoo fi Somaaleen obboleeyyan waliis hin loltu arraas wajji jiraan boruus wajji jiraan fuulduraas hegeree takka waliin qaban ilmaan adeerraniitu walni dhaban ilmaan nabi Aadamii wal ajjeese leecalloo irratti namni walni dhaba garuu Somaalee fi Oromoo jidduu wanni kun illeen hin jiru waan tokko qofaatu jira summaali Somaalee waan jettu Oromoo nuutu dhalee jetti nuutu isin dhale jetti hogguu caayan wal geenye Oromoon ammoo Somaalee nuu dhalchee jetti Somaaleen ta biyya takka keessa waliin jiraan nu dhiisi
tawalin raafuunee soddaa'ee isuma taane uummata Ogaadeen dhiisi Somaaleen Magdishoo jirtu ta Kismaayyoo jirtu ta Barbaraa jirtu ta Hargeysaa jirtu Oromiyaa dhufuudhaaf fiizaa isiin feesisu obboleeyyan isaanii bira dhufan Walloo dhaquudhaaf fiizaa isaan hin feesisu obboleeysi mana obboleeysaa dhaquuf obboleeytiin mana obboleeysaa dhaquuf fiizaan gaafattu paaspoortii isiin feesisu Oromoon Magdishoo dhaquuf Hargeysaa dhaquuf Barbaraa dhaquuf Kismaayyoo dhaquuf paaspoortii takka fiizaan hin feesisu dhaamsa kana ummanni Oromootii fi ummanni Somaalee haa dhagayu dhaamsa kiyya kalammadaati namni Oromoodha jiru mootummaa wayyaaneedha mootummaa shiftaadha ka federaalaatiin jirunan isaantu abdii illaadha ka Ogaadeeniin bakka bu'ee jiru ka jalqabaaf ummata Ogaadeen lafarraa fixe isa santu maallaqaan bitamee ummata Ogaadeenii fi ummata Oromoodha walib bu'an ka jaamu dhalche Somaalee fi ummanni Oromoo obboleeyyan walin lolan walin dhaban wal dhaban aadaa fi heeraan fixatan dhaamsa kiyya kaarraa kana ummanni Oromootii fi ummanni Somaaleedha afaan isaaniittis deebisa hayyoonni Oromoo ka biyya keessa jirtanii fi ka biyya alaa jirtan akka ummata Somaalee dhaqqabunaa godha ulamaa'ii isaanii hayyoota isaanii dargaggeeyyii isaanii dubartoota Somaalee maraan naagaya dhaamsa kiyya kun ummanni Oromoodha bakka jirtanitti dhaamsa kiyya kana sheer godhaadhaa waliif ummata Oromoo biraan naagaya dhaamsa lammadaati dhaamsi kiyya kalammadaa qeeroo Oromootii fi qeeroo Amaaraatiif qeeroon Oromoodha isin hundeedha damee isin jala jirtu hundaahu waliin qabadha waliin qabsaawa caasaa teeysan diriirfadha caayaa teeysan tolfadha warri waliin nama dhawuu baye warri waliin nama fixuu baye wayyaaneen warri TPLF Amaaraa fi Oromoon ibiddaa fi ciidiidhaa jan nutin dalaynee ummata kana ka waliin dhawuu dadhabne dirree bahanii dubbatan dubbii fi lubbuun abbaarraa baati isaanirraa dhageenya kanaaf walii wajjiin taha kabiraatis yaammadha qabsaa waajeetiin dhaabsa isinii dhaama taanii bakka xaafiirraa haamanitti wajjiinaa sooyin warri biyya keessaatii fi ka biyya alaa qeeroon Oromootii fi qeeroon Amaaraa tan biyya alaa jirtan hariiroo teeysan diriirfadhaa waliin qabsoo teeysan finiinsaa chaartarri amma booda jaaramu qabrii wayyaanee irratti chaartara haaraa waliin utubanna hegeree biyya sanii dhiisi dimokiraasii biyya teenya bira kuttee gaafa Afrikaa kana qaxxaamurtee addunyaaf fakkii taatu biyya san irra diriirsina awwaalcha wayyaanee qabrii wayyaanee gubbatti dirqama seenaadhaa if gubbattu badde saba koo gabrummaarra baasuu muradde nin qabsaawaa nin qabsoo qeeroo mohuu koo abdadde gabroonfattuu kiyyoodhaa gubeen dhaabamsiisa gantuu fi goobaanas wajjiin mancaasa bilisummaa Oromoo ta'uutti garsiisa awwaalcha wayyaanee gubbatti bilisummaa lalisaa dhaamsa ummata Sidama ummata Afaarii fi Oromoon obboleeyyan nuti ilmaan kuush karaa wallootiin isaan nu rakkaasan
soddaa'eessumni walin ajjeesu ummata affaariif dhaamsa kana afaan isaaniitti hiikaa naagayaan namni dhaamsa kiyya kana dhagaye oromoon jalqaba abaabileen keenya xabborraa waaqorraa sanii ol kan jiru dubartii harallaatii fi ta'affaar fuudhaniiti irraa horan nuti warra wal hore warra waliin hore warra waliin jiraatu warra hegeree takka wajji qabu dhaamsa kana ummata affaariin naagaa qeeyroon affaar jaarama hayyoonni affaar qeeyroo affaar jajjabeeysa dubartiin affaar dubartii qeeyroo affaar jajjabeeysa bakka jirtanii wayyaan itti lafaa kaa ta sidaamaa ta kambaataadhaa hundinuu jabaadhaa bakka takka kaa naannoo jirtaniif warrammoo gartee namticha ammaan tana Itoophiyaa bulchu kana eenyu dikorantaa kana piraayim ministeerticha kana ka guyyaa gartee Oromoon dhawamtee dhiigni Oromootii fi qe'een Oromoo marti gubatten dhagayin ka wanni dalagamtuun dina duuba dalagamtii anumaa quban qabu jeesan haala daaroola buukeeysatti ta'ee shanyii duguugiidha je'ee gabbu'ee dubbate bulchaan federaala biyya sanii isa Hayilamaariyaam Dassaalany ka Oromoodhaan dhageenye laata inni qe'ee Oromoo qe'ee irraa buqqaate taajjeefamte tamannirra gubate dhageenye tanarrattiin waa jechuu barbaade tokkotu nama waa barreessu gaarrin godaanu jiinii waan halkaniin dhabu amallee abbaan dhiisu gargaarsa maa horii isinii kenninaa qamadii fi zeeyitii jedhanii aboo abaluun kun warri araddaadhaa hogguu hunda maqanu balleeysa gubboo nyaatanii guna nyaatan jedhaniiti nama kana warra saatii dura waan irraa kennaadhaa jedhaniiti jaartii isaa yaamanii silmiin eeysaa tulaafa jedhaan gama duufaati jettanii jaartii yaamanii jaarsa keekka humaan irratti hin baddeeysin hunoo qamadii hunoo sukkara hunoo zeeyitii jedhanii kennaniif galchitee hogguu dhufu mana isaa kawanni hundi guutuun arge ammoo alaani dhagaya agartee maallaqa wali guuranii gargaarsa isinii kenninaati waan loonii makiinaa goonu kana hunda jedhanii ka guuranni dhagaya amalli abbaa dhiisaa gaarri godaana jiinii waan halkanii wayi dhaba xalayaa as fudhate kun hogguu gartee xiqqishoo halkan achi gara gale maal jee እህል እንሰጣለን ብሎ ገንዘብ መሰብሰቡን ሳይሰማ ቀርቶ ነው ተጋይ ኮሚኒስቱ ጄን ኃይለማርያም ደሳለኝ ኦሮሞ ቀራ ቡቃቴ biyyuma alaabaa akka jala bultu jalatti biyya isii keessatti Oromoo baqattee lammadaa taate biyyee fi keessatti dhaga'uu ooleeti mu arkuu ooleeti akkuma duraan gartee na booda wanni hundi dalagamtii awwama katabaniin akka naniin dubbisaa humaa quban qabu je'ee badii jalaa'if baasuudhaaf tattaafate san ittiin fufne tana dubbiin Oromoo beekaa tana tanaaf warra gartee walaayitaadhaa isaan achumatti ifaa gurmeeysanii lafaa kaanii gaafa isaan wayyaanee irra duulan hariiroo isaan teeysan waliin tolfadhaa qeeyroon Oromoo fi qeeyroon Amaaraa nuti ibiddaa fi ciidiidhaa miti kanaaf hogguu gaarri gubatu raareen kofaltii jan ibiddi gaara gubnaan raaree gabbuun oolu gaarri guddaan Oromoodha raareen sabaaf sablammoota biyya san keessa waliin jiru Oromoo cabsuun danda'anii immoo gaafa cabsan isin gad dhufan kanaafuu waliin qabsaawaa waliin sossoha wal gargaaraa diinagdee wal bira dhaabbadhaa manguddoo teessanirraa gorsa fudhadhaa wayyaaneen Oromiyaa fi
Gondarii fi Goojjam keessa akka yaane mootummaa dachii Amaaraa matammaa muree nama biraatii kennu mootummaa biyya ciree namaa kennu kana mootummaa jettanii beekumsan kenninaaf kuni mootummaa shiftaati ka heera ifiitu mate cabse Oromoon guyyaa irraa booda gibira if gabbara malee nama isin ajjeesu ka walirratti isin kakaasu ka lagaa fi gosaa fi sabaaf sablammoota walirra kakaasee waliin fixu gabbaruun ar'arra raawwatti hin gabbarina hin dhagayina biyya teenya awwalcha wayyaanee gubbatti chaartara uummannaa dhaamsiniin qeyroo Oromootii fi Amaaraatiif qabu kana dhaamsi kiyya kabiraa ummanni Oromoodhaa kan biyya addunyaadhaa biyya lafaa keessa jirtan saboota Amaaraatii wajjiin hariiroo tolfadhaa nuti arra booda Oromoon gibiran kafallu heeraa muri jennee murre mootummaa wayyaaneetiif warri Amaaraatiis heera kana fudhadhaa Oromoo wajjiin hiriiraa duraanuu tokko taatanii mas miidiyaa kanarratti waa hedduun harkaa tanaaf garaan na yuusee caayaa dubbii na buuse waliin tarkaanfadhaa caasaa keessan biyya alaa keessa waliin diriirfadhaa artistoonni Oromootii fi artistoonni Amaaraa caasaa keessa waliin diriirfadhaa awwaalcha wayyaanee gubbatti Finfinnee irra wal geenye chaartara haaraa waliin jaarannaa dhaamsi kiyya ka'arraa kan warreen namni hedduun jala jirtan isin jala jiru warri OMN ONN kakka isaat dhaamsa kiyya kana ka afaan Oromoo afaan Amaaraa jijjiira afaan Somaaleetii fi Affaarii jijjiira isaanin nagaa afaan Arabaattis jijjiira afaan hedduun dabarsitanii warra isin jala jiru Facebook keessanin share naa godha arratun dubbii qofaami dudubbiidha takkanaati dhaamsi kiyya kaarraa kana wannin goola buunoo maali yoo jenne birbirsi kunne jigee boorteen gamaa fottoyte birbirsi kunne jigee boortee gamaa fottoke yaa ilmayyoo weenni manni kee buta dhabe inchalankoo tama durii kattaanta durii miti caffeen tama durii kunoo gaangee fi fardika durii miti gadaan kama durii abbaan gadaatii fi foolleen gadaata durii miti qeyroo Oromoo qeyroo Amaaraa ichi diitee jabeeyfadhu Oromoo qeyroo Oromoo warra dhaamsi kiyya kamaayijiidha Oromoo bahaadhe hakaabaa kibbatti nama wayyaaneedhaa fi abdii illaatiin du'e nuti Ogaadeen nun ajjeefne Ogaadeen Oromoon hin ajjeefne wal ajjeesuufis hin teenye warra wayyaanee fi abdii illaatiin dhumee lubbuu dhabe galmeeysa haqaamaa irrate galmeeysa haqabeenyisaa saamame galmeeysa nuuf kaaya guyyaa tokko ka dubbannuutu dhufa guyyaan san fagoon jiru wanni nuu hafe baankii fi taankii qofa jabaadhaa qeyroo nagaarra jiraadhaa marsaa lammadaatiif walit deebinaa dhaamsi har'aa kuni dhaamsa Oromootii fi dhaamsa qeyroo Oromootii fi qeyroo Amaaraatii fi warreen sabaaf sablammoonni biyya san keessa jiran hundinuu nu waliin jirtanii dalagaa teessaniitu nutti isin maqaa hijaan gufuudha galanni sireedhaa nagaarra jiraadhaa agaataa itti aantuu walit deebinuu guutuurra walit dachaana dhaamsiniin ammaas hoodaa tokkoon qaba irra hedduu hogguun dhaggeeffadhu dhaabootiin siyaasaadhaa hedduun
walibbayxee jaan hinjiinaa jecha kana hoodarratti dhoowwaadha. Hooda Oromoo keessatti Oromoon waan jettu addunyaan hooda akhiraan ibaadaadhaa jaan waan gaggaarii dubbadhaa jechuu barbaadaniitiin se'a. Wanni baqee yaa'ee dhume Oromoo fi sabni Somaalee fi Sidaamni takkaahuu kan biraa Amaarri walitti ititee jaa waan itti teetu hogguu raasan dhadhaabaa nagaa waliin nu adeebisu.